Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota Ashaan dakka jirtuuf jirtanii jabaattan, alhamdulillah, galata rabbi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, baga isiniin gahee isiniin jennaarra. Inshaallah ji'a Arafaa, ji'a Mawlidaa immoo ji'a kabajamaa fi akkuma san immootu jaalatamaa muslima biratti tahee kanaan baga isiniin gahe jechaa, haati maammii maal hojjetaa jirti yoo jettan, akkuma argaa jirtan kana qulqullina irra jiranii. Asumaan immootu zuliyyaa warri mana keessaa qabdan, zuliyyaa keessa yeroo baay'ee ala baaftaniitiin iddoo nafeessaa yoo ka isin rakkisu tahe, manuma keessan keessatti qulqulleessitanii raawwattanii akkuma biyya arabaa sanitti baaftaniitiin dhiitan jechuudha. Akkanattidha. Wannaan buruushiin biyya keenya argitanii, buruushii ajaa'ibatu jira. Egaa akkana fakkaata isiniin jira, kabajamtoota daawwattoota keenya. Gula, assalaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa fuula kabajamtoota daawwattoota Aashaan jirtu. Akkam keessan? Nagaa jirra, alhamdulillah rabbil alamin. Qaama biyyaa miicaa jirra. Qophiin idaa jalqabee jira. Hundurree iyyuu kana dura jalqabuu qabna. Hundaafuyyuu akkasuma jalqabnee jirra. Halumaatti maal akka fakkaatu wajjin tura. Maashina biyya keenya akkatti biyya naannoo mitu kanallee asumaan immootu isinillee ilaaluu qabdanii. Biyyaa miicaa. Yoo kanaa miti jettan immootu ka irra tashaashaale ka biyya madaamii san immootu yoo fiddanii dhuftanillee biyya keenyattillee barbaachisaadha. Asumaanuu kunillee isiniifillee gaafii haa isinitti ta'u jenneeti. Gaafa gale akkamitti miicaa aan harkaan miicuun kun boona dabbara minaamin warri jettan, isa fiddanii dhufuu dandeessan isiniin jedha, kabajamtoota daawwattoota keenya. Zuliyyaan asiin seenee gara achaanun maashina gassaalaa keessaa ba'a jettanii hin yaadina. Achumatti bakka. Isinin jenna, inni biraa immootu jiini kun jiini amma namoonni soomaa jiran tantu jira. Sooma keessanillee isinirraa qeebalee, nullee soomnee walumaan sooma kennallee rabbi nurraa qeebalee nama jedhu rahmaanin nu haa taasisu. Isinin jenna, kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani guyyaan irraa kun iidiin ammaa kun iidii gammachuuti, iidii jaalalaati. Iidii immoo ollaa isaa rakkataa isaa itti gargaaranidha. Rakkataa itti iddoo waan nam bakka itti gargaaranidha. Rakkataa gargaaranii, akkuma san immootu ollaa ofii dubbisanii, ka hin qabne gargaaraa, kan immootu qabu wajjin bashannanaa fataa jechaa ji'a dabarsanidha isiniin jenna, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Anallee gahee as keessaa fudhachuu qabu waan ta'eef, namni na waraabu na haa waraabu, an kaameraa maarii ta'ee jira. أنا تعبت هي أنا حبيبتي قلت يعني أنا زي ما تقول أنا تعبت يعني أنا بعد. Mee akkam miiccitame? لا لا، أنا madaamii jaheenya akkamitti nu barsiifte beekanii dura akkatti nu barsiifte. Digiri oo. Akkana bichaa hin miti bara. Nuti akkanatti illee hin beekna. Maashaallah. Keessan digiriin cimaadha. Keessan cimaatti fudhattan iyyuu sun digirii. Bakka bishaan yoo guuntanitti dhufa. Asii achi akkanatti miiccina. Hayyee, daawwattoota keenyaa, zoliyyaa keenyaa haala kanaan faa gochaa jirra. Egaa kana bichaa miti, qophii birallee qabna, haga dhuma keenyatti immoo wajjin fufaa itti fufaa. Zuliyyaa bichaa miicuun Qophii idaan jedhamu. Ayyaana fakkeessu gaafa ayyaanallee hojii jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, gaafa san live oolla. Live akka dhuftanii nu wajjin ooltanii isin jedhaan. Hayyee, daawwattoota keenya, Kadiir guyyaa iidaa wajjin oolla isiniin jechaa jira. Live irratti qophooftanii inshaallah wajjin isintu baay'atee illee takka takka nu naasayaa, comment nu barreessaa, bayaa deebi'uu dandeettan jechuudha, daawwattoota keenya. Haala kanaan mana keenya faa gochaa irra maggaarajaa akkuma jiru hin baasnee jirra, kunoo girgiddaa duwwaa goonee irra. Kabiraan mootuyyuu asiin sharaa immoo jala afnee irra mixaafii jala walallee ni jira, achisuma immoo akka bishaan gara biraa hin deemne sharaa afnee jirra. Kallattimaan marree baasnee jechuudha sa'aatii xumurreetti. Kana fakkaata, daawwattoota keenyaa, jireenya ofii namni akkuma ta'e itti tattaafatee moo'ataa dirqama keessaalaan akka biyya arabaatti masbaqaa geessanii miicuu yoo jiraachuu baate, kana jecha zuliyyaa afachuu dhiisuun hin jiru jechuudha. Gibbii keessatti immoo gibbiin saramikii miti ni awwaara waan ta'eef haala kanaan miicaarra. Gootu nu gargaare, walaa waa kana kana nama gargaarami. Wallaan nama gargaara, nu gargaarichaa ni lafa jira. Meeshaa buusteerta gadi. Ishee ara gootu ollaan kana kan nu gargaaran gargaari. Kadiir kun haala kanaan olallee itti yaamaa jira. Oficha osoo hin ta'in ofillee harkumaan hin faga faga. Egaa warri keenya warri biraa immoo haalli itti miicamu hin beektanii miree namoonni biraa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e akkana bichaa miti. Ganaa biddilibsiin jira malkaa deemnee miichuu hin kabajamtoota daawwattoota keenya. Maali malkaan hin jiru. Malkaan hin jiru saafamarratti inshaallah. Haaluma sanii akkuma danda'ame miichinee waliin kenna. Kun guddina jira. Kaansan. Ayyee daawwattoota keenyaa kana fakkaata walitti deebina. Akkamitti akka marree akkamitti akka baasnee akkamitti akka goggogsinu immoo waliin agadumaatti tura ni ilaaltanii amma kana fakkaata ayyee walitti deebina. Laala bishaan haala kana. Mee gadee bishaan akkamii baasaa jirtanii? Makiinaa cimaa. Laala bishaan akkamitti ba'u mee laala masaa Mee hamaa. bishaan alatti yaasan yaasi kan alatti si gootu nama irra barbaada. Muuxannoo gaggaarii. Karaa gabaabaadhaan baasaa dhugaa akkamitti bishaan irraa baafna Ammoo jirra. isheen ni dhaqabe garuu akkamitti dubartii kennuu dhiifi? Dhiirri moo? Akkamitti dhiirri mana dhiqe? Ara akka. Dhuguma jette garuu. Jechuun maal jechuudha? Hin jira garuu dhiirri illee akkas jedhee yaadu. Kun hojiin immoo dhiira Jechuun anuu dhiisuu barbaada. Kottu dhiqe abbaa. Dhiira moo dubartii kan jedhu hin jiru koo deebi'i. Jettee egaa akkas jettee immoo bishaan qulqulluu gadi naqee tana qulqulleessi kanaan gadi naqe. Bishaan qulqulluu kan naqxanii baasuu qabdu. Egaa kan jedhu naan jedhamu maal jireenya ormatti maal abbaa isii maal waa qubaa qabu dhiyaatan kun. Sirriitti qulqullaa'ee jira. Kanaan akkuma reefitti yaamna jechuudha. Mee itti Gara waan sana osoo bitan eeggee keessa jiraa. Maaltu masaamu? Masaan sun. Hin jira na fakkaata hin jira garuu. Yaa? Hin jira. Jira taa'ee. Masaan hin jira. Illee abbaa qabeenyaa hin galchan bitachuu bichaadha. Ayyee. Inshaallah. Laalamee duuban haala kanaan gadi maruu eegaa jirra. Marree haala baasuun isa kan jiru.